Gurbaan kun Roozaatiin viidiyoo silkii keessaa qabdu tokko lamaan akkan gadi sii baasuuf akkas ta'u jirta jechuu jira. Ashama akkam jirtu oduu sakii jira galata rabbii. Sinillee bakka jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu. Viidiyoo Roozaa irraa baay'een keessan gadditanii fi jirtanii baay'een keessan kan duraan Roozaa ati gowwaadha, ati maaliidha, ati sanadha, ati kana illee har'a garuu boossanii fi jirtanii koomentii ishee hundaa dubbisee ga'e dhugaa dubbachuu fi viidiyoo qullaa kata'e silkii keessa jira yeroo inni jedhe Roozaan rifattee jirti garuu ookee haa ta'uti. Silkii ofii keessatti viidiyoo adda addaa baatanii deemuun salphina tokkoffaa maaliif baay'een keessa mucaa kanaatiin ati ilma dhiiraa miti akkamittiin dubartii akkas goota akkamittiin maalidha sana jettanii ookee mucaan kun kallattiin Roozaa dhufellee beekuu baadhusi garuu Roozaa wajjin walitti bu'insa waan qaban natti fakkaata inni beekaarraa fudhu jedha isheen immoo sirraallee inni fudhaa qabeenya koo paaspoortii koo maal jechuu jirti dhugaa dubbachuu fi ana akka yaada kiyyaatti mucaan kun badii guddaa qaba jedhee yaada maaliif garuu viidiyoo mucaa kana waliin hojjettee hin hojjenne ani agarre dhugaa dubbachuuf mucaa kana yeroo jalqabaaf arguu kiyya dhiifama yoo duraan wajjin hojjetteettee hin beekani ani garuu naaf haaradha fuullee mucaa kanaa harmaa argee isheen garuu ati durboota hin dabarsitu durboota waliin asxaachi jettaa kanaafuu si'isee jettee waa jaalala gaafate na fakkaata ani maraatuudha kan akkasnaa jettu jechuun kaballaa gixximitti go'ee deemee chaawoo jedhe jechuudha haa ta'uuti viidiyoo qullaa gurbaan kun otoo Roozaa gadi baase Roozaan amma maal jette anillee waanuma ilmi namaa baatuun baadha waan ta'eef viidiyoo kiyya yoo gadi baaste aayidoon keerra haganatti badanan cinqottee jirti baay'een keenya gaafa viidiyoon keenya gadi bahu osoo hin bahiin dura ani homaan ta'u bar yoo baasen baasa kaayoo isen isa kaayoo maal akkas ka jenne fakkaruu dandeenya garuu no kun dogoggora keenya gaafa viidiyoon keenya qaama qullaan gadi bahe maraachuun keenya waanuman oolle garuu akka yaada Roozaatti Roozaan qaama qullaan natti hin fakkaattu ta'us mataa kiyyadha aganatti jechuu jirti rifeensi mataa mul'achuu fi qaamni mul'achuun homaa rakkoo qabu kan rakkoo qabu bakka madaa sana eeggadha madaa sana ofii waraabina baay'een keessa bakka madaa sana qayyashaa eega ani tokkoffaa wanti nayu bakka madaa sana kan viidiyoo waraabbattanii sikee keessa kaa'attanii maal akkasii ta'uu mee qoyilkii keessa baandiraa isaa kam ilaaltu moo mee maal sinii bahe amma bareeda qaama qullicha bareeda qaama bareeda dhugaa rabbi ilmi namaa kun osoo wayyaan isa da'een jiru ta'e ofii uf baqata namni isa baqachuu miti ofii uf baqata jechuudha sinii galee kanaafuu amma Roozaan amma rakkoo tokko qabu waa ilmi namaa hin baanne waan maalii dasheem akkasin jedhamu osuma ta'eyyuu Roozaan gurbaa kana illee loluu hin qabdu yoo dhuguma viidiyoon ishee silkii sana keessa jiraate gurbaa kana loluu hin qabdu jechuudha tasgabbooftee nama itti ergite paaspoortii ishee waan isa harka jiru seeraan yaadaan fudhachuu qabdi malee Roozaan amma muka sitti naqee seeraan si gaafa ilma dhiiraa takka muka sitti naqee si gaafa jechuu hin danda'amu gonkumaa maaliif yoo dhugumatti silkiin ishee hicciitii qabaate Roozaan akka itti gaafachuu dogoggora guddaa qabdi jechuudha dhugaa rabbi akkaataa kanaan hin gaafatamu yoo dhuguma viidiyoon gurbaa sana bira jiraate dhugumatti immoo gurbaan kun hagana Roozaa waliin dhaabatee haasa'ee qaamaan wal beekanii viidiyoo ishee akkuma amma tokko lamaan ol hin baasa jedhe dhuguma yoo tokko lamaan ol baase ofiifuu biyya sana keessa akkamitti jiraata hin jiraata jettanii yaaddani hin jiraatu maaliif bitaaf mirgaan osoo abbaan ishee achi jiranii osoo hiriyoonni ishee kan akka Sa'idoofaa kan akka Ooshee fa namoonni baay'ee osoo jiranii viidiyoo ishee ol baasa jedhee hin yaadu jechuudha maaliif biyya keessa jira waan ta'eef amma fakkeenyaaf warri viidiyoo shaawaranii gadhiisanii biyyarraa wal bira fagoo waan jiraniif garuu namni qaama wal bira jiru akkamitti viidiyoo walii gadhiisa jedhee yaadu inumaayyuu gurbaan kun osoo bakkuma jijjiiratee biyyoo keessa taa'ee bakka tokko taa'ee gadhiisee hin danda'u jechuu kiyyaa miti garuu Roozaan akkaataa kanaan gaafachuu hin qabdu naaf laattamoo naaf hin laattu seeraan muka sitti naqee sirraa fudha seeraan akka waan takka ergi nama harkaa bahee ka'ee seeraan muka sitti naqee sirraa fudhaa hin danda'amu amma gurbaan kun amma otoo viidiyoo Roozaa kana silkii ofii keessa kaawwatee paaspoortii ishee laatee fi isheen tasgabbaaheera atillee tasgabbaa'isoo jedhee bakka jijjiiratee mucittii kana maraachuu danda'a gurbaan kun an dhugaa rabbii seen jedha maaliif baay'een keessana mucittii kana gowwaadha maaliidha horiidha akkasiidha sana jettanii boosistanii garuu
dhugumatti akkasitti osoo hin taane gurbaan kun immoo boo'isuu miti haga lubbuun ishee baatu gochuu danda'a jechuudha. Kanarraa of eeggachuuf Roozaan maal gochuu qabdire? Gurbaa kana caqacaquu hin qabdu, loluullee hin qabdu. Ati fidi muka sitti naqaa, muka akkas godhaa, noo hin danda'amu. Maaliif harkaa bahee jira viidiyoon ishee? Viidiyoo keessi bira jira waan ta'eef I don't care wanti rakkoo takka hin qabu itti shiramu. Yoo gadhiislee rakkoo takka hin qabu. Rakkoo cimaa qabaayyuu rakkoo haga sammuu ishee miti haga lubbuun ishee addunyaa kana dabartu ta'uu danda'a. Okay, Roozaan akkana haa jettuyyuu malee gurbaan sun mata jabaatana fakkaata. Inumaayyuu hin kabala bar itti deebisee illee irra kutee jechuudha. Akkaataa kanaan sii gala akkasitti himutti siif hin galu yoo ta'e jedhe an dhugaa dubbachuuf uumama kiyya keessatti maaltu na dhiba beektanii? Ilmi namaa kun beeki bineensa walitti bineensa amma bineensa baqata namni yeroo bara durii takka bineensa baqata haabboo dafii horii gara manaa fidi waraabessi dhufe bineensi fi maali dhufe jedhama dur. Amma garuu bineensumti suniyyuu deebi'ee nama ta'eetu namni sun immoo bineensa walitti hidhu gara bisni jira. Gurbaan kun amma intala durbaati obboleetti durbaaf biraa qaba dubartii irraa alattee akkamitti immoo deebisee viidiyoo kee tokko lamaan akkana bira jiru hin beekta. Na eeggadhu jechuu qaba ture jechuun kun dhaadhannoo miidiyaarraa miti bar dhokaas immoo fagoorraa miti asuma aabatee asuma ishuma biratti akkas kana jechuun dubartummaa isheellee tuffatee jira jechuudha. Dhugaa rabbi Roozaan maal akka taate illee tuffatee maalummaa isheellee tuffatee eenyummaa isheellee tuffateetu hinumaa irrattiyyuu kabalaa jechuudha. Roozaanis haasoo ishee keessatti ergi viidiyoo shakkii akkanaa biraa qabaatte qophaa ishee quun qabdu Roozaan namoota dabalattee hiriyoota ishee fudhattee eegdeetu viidiyoon kiyya akkas isa bira jira naaf haa laatu paaspoortii kiyyallee naaf haa laatu akkaataa kanaan gaafatachuu qabdi malee muka sitti naqaa maalii si godhaa namoonni baay'een maal dogoggorri isaanii maal beektani viidiyoo isaaniillee namatti ergadhee ishee kan Roozaallee silkii Roozaa keessa haa baafatanii warri kun ijoolleen baay'een viidiyoo isaanii namatti erganii kaaneetu jaalallee yookaan abbaa nan gadhiise wanni jiru dura kaasanii arrabsani mala abbaa kee gadhiiftaa ofiis ajjeesaa akkas waan takka gochuu hin dandeessu inni gadhiifnaan gadhiise. Kanaafuu mucaa kana namoonni itti yaattan viidiyoo ishee gadhiisuu miti dhugaa dubbachuuf rifeensuma ishee qullaayyoo akka inni gadhiisu ani hin barbaadu dhugaa dubbachuuf maaliif Roozaan dhugumatti miidiyaa kanarratti rakkoo ishee boossee isinitti himattuyyuu malee dubartii kabajaa qabdudha dhugaa dubbachuuf dubartiin kamiyyuu kabajaa ni qabdi dubartiin ofumaa kabajaa ofirraa fuuti malee kabajaa ni qabdi garuu an akka Roozaa kanaa dhugaa dubbachuuf baay'ee mata kagaraana nyaatti an amma yeroo tokko viidiyoo Roozaarraa hojjedhu waanuma badii jibba ishee qabu wayii isinitti fakkaachuu danda'a. Dhugaa rabbii isinitti hima. Bara ishee yemanteesse seenaa ishee haasofte irraa kaaste haga har'aa gara nyaatti. Garuu galata rabbii haadha abbaan ni qabdi. Hundumaa ni qabdi mucittiin. Kanuma keessa miskiina wayii baqqaa hin jiraame miskiina wayii natti fakkaatti. Gaafa namoonni koomentiin ishee arrabsan illee osoo bakka ishee bu'ee naan arrabsan natti tola dhugaa dubbachuuf maaliif ani arrabsee illee ofirraa deebisuu hin danda'a namoota. Roozaan garuu boo'ichaan deeffatti. Yeroo baay'ee gaafa ijoolleen koomentiin arrabsan boo'ichaan deebisti. Gaafa namoonni ishee jajjabeessan immoo gammachuutiin deebisti. Kanaaf gurbaan kun dhugaa dubbachuuf Roozaa hagana isaaf ulfina laattee naaf kenni paaspoortii baafachuun barbaadu kabiraa naaf kenni jettee dubartii kabajaatiin isa gaafachuu miti. Osummaa obboleettii of biraa qabaate yookaas immoo haadha of biraa qabaate dubartiirra alachuusa soo beekee viidiyootiin doorsisu. Dhugaa rabbii namoonni baay'een yeroo baay'ee namoonni viidiyootiin dubartii doorsisan dubartiin dogoggortee viidiyoo haa ergitu malee dhugaa rabbii yeroo inni akkasii dhiira jedhee yaadan dhugaa rabbii haadha isaanii abbaa isaanii akkas gochuuf jiran. Lammaffaa shamarroonni keenya viidiyoo keessa gaalaarii keessa hin kaayina abadan amma Roozaan icciitii maatii kiyya keessa jira malee maal gadi fiddaa waan mana keessa of waraabedha rifeensuma kooti qaamni koo immoo qaama namarraa adda miti yoo baay'iseetti an dhugaa rabbiseetti qaama kiyya ilaalaa mataa kiyya ilaalaa askoo ilaala jettanii sirkiuma keessan keessa of waraabdanii gaalaarii keessan keessa hin kaayina dhugaa rabbiseetti namoota meeqa salphate akkata kana iimeelii kee hatamuu danda'a. Feesbuukii kee iimoo kee waan mata akka namni haakseelaa godhee seenee ilaaluu danda'a. Kanaaf hin salphatina. Dhugaa rabbii ijoollee baay'ee salphate. Ijoollee baay'eetu kun silkii kooti jettee keessi garuu silkii ishuun kee miti. Baattee rafta qabattee deemta dhugubataan gootetta garuu kee miti. Guyyaa tokko namni sirraa fudhachuu danda'a lafatti gatuu dandeessa. Iimeeliin kee hatamuu danda'a. Dhugaa rabbii amma Roozaan viidiyoo isheen namatti hin argine. Dubbiin afaanii baatee gooftaa namaa taatee akka jedhan sana viidiyoo ofuma ishee ka silkii ofii keessaa qabdu beeki. Ergi silkiin ishee wanti jalaa fuudhamee boodammoo ilaali. Silkii ishee keessa viidiyoo ishee jiraachuudha. Waan kun namuu datattee yaadni gaafa viidiyoo ishee waraabde. Gaafa of waraabbattu waan kun namuu datattee yaaddu. Innaa mucaan kun dhugaa dubbachuuf jaalala yoo gaafatee ta'ellee okay.
roozaaf ta'a jedhee yaadu waliin madaalanii. Isheenis immoo ati dubartii alii gadi oofaa hortaa dubartiin dabarsitu maal jechuu jirti. Osuma hanfeeteeyyuu osuma inni dubartii dabarsee maal ta'eyyuu roozaa waliin madaalanii jechuudha. Dhugaa rabbii namni roozaa madaalu miidiyaa kanarra hima hin jiru. Yoo isheen nama bira jijjiirtee fiddellee hima hin jiru. Ani gara fuula duraatti illee namni roozaaf ta'u jira jedhee hin yaadu. Maaliif beektani nama baqa waan hundaatti gubatee rakkina argee gaa'ilatti gubatee carraan inni waan gaariitti bahuunsa ulfaataadha. Yoo namni sun of eegeetuma of cimseetuma jabaatee gara gaa'ila haaraatti yoo darbe malee dhugaa rabbii akkanumatti amma gaa'iluma jedhamee abaluun hin bareeda. Amma mucaan kun hin bareeda dhugaa rabbii asaa fi achafee hin qabu. Garuu tarii amala bareeduu dhiisuu danda'a. Baay'een keenya amala ilaalletu irratti kufnu. Roozaanis immoo kanaaf waan jibbite natti fakkaatti. Gurbaan garuu ani maal dhabee ani maal sitti ta'e jechuu jira. Dhugumatti yoo jaalalaaf wal dhaban ta'e roozaan baga jibbite jireenya roozaaf hin ta'u kuni maaliif bareedina isaa hin ilaaliina. Namni roozaaf ta'u dhugumatti akkuma dura siniin jedhe Saayidoo ture. Dhugaa rabbii Saayidoo ture. Garuu Saayidoo wajjinis wal dhabanii jiranii kan rabbii isheef kaa'emoo ni argatti. Walumaa galatti gurbaan kun osoo viidiyoo ishee gadhiisuu baatee baay'ee natti tola. Garuu koomentii jalatti roozaa gorsa isa hin arrabsiini. Viidiyoon kee ergisa bira jiraate maqaa isaa hin dhahini jedha malee muka sitti naqaa akkasii godhaa akkatti sirraa budhaa maal akkatti gurbaan kun borga nama ka'e suuraa ishee raabsaa jechuudha viidiyoo ishee. Namoonni viidiyoo nama biraa qabdan muka sitti naqan jedhina. Dhugaa rabbii dura ofii muka ofitti naqatanii viidiyoo waraabdanii beeku. Dhugaa rabbii rakkoon keenya kana bara nuti bara shamarran viidiyoo keenya kaannee booda achi kaanee immoo viidiyoo keenya akkasiin godhee muka sitti naqan roozaan kun muka sitti naqannaan gurbaan kabalatti naqe. Amma eenyuun miidhamre roozaan miidhamee jechuudha. Kanaaf an dhugumatti dhibbaa roozaan viidiyoo qullaa qabdi jedhee hin yaadu. Dhugaa rabbii viidiyoo qullaa qabdi jedhee hin yaadu. Har'allee ta'e boru tarii rifeensa sirreeffachuuf rifeensi kiyya maal fakkaata jechuuf waraabdee hin beeku. Tarii waraabuu dandeessi akkatti immoo waa'ee viidiyoo qullaa qaama qullaa warra eeggattan guutummaa guutuutti roozaan qaama qullaa waraabdi jedhee hin amanu jechuudha. Dhuguma yoo isinitti hin amanu. Dhugumatti roozaan akkasitti of waraabdi jedhee hin amanu. Kanaafuu osuma of waraabdee illee gurbaan sun dhugumatti yoo gadhiise biyya sana keessa jiraataa ofii qaamaan dhufee roozaa waliin odeessaa jira. Biyya Arabaa biyya alaa wayii hin jiru. Biyyuma sana keessa immoo hin jiraataa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee na gaddisiifte roozaanii. Rabbiin ishee haa gargaaru. Dhugaa rabbii hedduu gara na nyaatti.